Laayiti nagaatti. Yalla ayyee. Nagaan naa buli ayyee. Yalla. Eessa keessa ilmoo tiyya? Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Auzu billahi mina shaytaani rajiim. An shaytaan eessa Auzu keessa ilmoo billahi mina tiyya? shaytaani rajiim. Auzu billahi mina shaytaani Eessa rajiim. keessa ilmoo tiyya? Auzu billahi. Maali ati? Ati maali? Eessa keessa ilmoo tiyya? Ati nama? Eessa keessa? Ati nama? Nama ayi. Nama ayi. Ati nama? An abadan ga abadan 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 dhiisuun ta'u. Walaa aannee walaa ishii walaa ilmoo sanii ittuman du'a malee obboleettii tiyya dhiise. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi hordoftoota keenya eegaa jirtu jirtu isiniin jechaa dhufeetiin hin jira. Kunoo mana taalii malaa dhufeetiin jira giseen dhufu. Akkaan dhufee ol seeneen mana hin jirtu ishiin kaameraa awwaalladheetiin hulaan banaa jirti garuu waan fagaatte natti fakkaatti tokko waan alumatti gabbaatiin natti fakkaatti ni dhufti. Kaameraa awwaalladheetiin kaayadhee kunoo haasa'utti jira. Aanillee akkuma ilaaltanii gartan san egaa galchee hidhe. Mana kaaya ammaanee aanee hidhamee mana jira. Ani ammaan tana jara kiyyaan illee waraana kiyyaan illee walii galeetiin hin jira. Duraanis waan hin kafaluuf dhabaayitu wal na dhoowwe. Kunoo mana ishiidhaa dhufeetiin hin jira. Hinoo mana ishii dhufeetiin jira mana taaliimatiin jira ammaan tana ni dhufti. Gaduma baateen isaanuma dhufti. Kaameeraa awwaalladheetiin mee gizeeniif ishiin dhufte ishii dhokadhee waan ishiin jettu. Laalaa akkasitti har'a takkaa tiyyumaa takkaa ta ishiiti. Gaa akkuma naanee godhe san aanee akkuma naanee godhe san ishii godhu ta'a yoo ulfina jirtutti ishiin awwaalle osoo ishiin lubbuudha jirti yoo ulfina jirtutti ishiin awwaalle anuu namaa miti. Taaliimaa yoo ulfina jirtuu ishiin awwaalle. Aanee goggogatti rifeensa irraa adiitiin jiraa isaa awwaaluudha ta'a. Amma kalee gisee inni akkasitti natti wawwaatu san rabbiif jecha isa dhiise. Dhiisuun taa'u amma dubbii taaliimaa tanarratti isa dhiisuuf hin teenye. Dubbii tanarratti isa dhiisuuf hin teenye ishii fi isallee yoo osoo isaan lubbuun jiranuu isaan hin awwaalle anuu namaa miti. Nama ilmoo namaa fuudhee gurguratu ilmoo tiyya fuudhanii gurguratanii. Aananis hoggu ishiin ilmoon tun teetii miti abbaadha qabdee jetteen eeyuma jaan. Nama ilmoo ofiitiin tiyyaa miti juu dhageessanii isin eessatti dhageessan? Ilmoo ofiitiin nama tiyyaa miti juu numaa hunda dhageenyu miti. Aanee waan goote gootee jirti intalti akka kana waggootee ishiidha irraan beeku ilmaan kiyyaa mitii naan juutti jiran gizeen gaafadhe. Amma ogguun gaafadhu ishiititu nan dhiifne bar ishii sodaa ishiitiin akkas jee naan jaan amma afaan tokko. Tartiiban qabu sodaa ishiiti namni sodaa namaati ilmoon tiyyaa miti jiru ni jira hin jiru. Namni sodaa namaati ilmoon tiyyaa miti jiru hin jiru. Akkanaati. Ani amma mee waan ishiin jettu ishii tana dhugaadhaan amma dhugaadhaan an amma takka arraan tanarraa dhumatteetiin hin dhufe mana ishiidha. Namni mana namaa akkatti hin taa'u. Namni mana namaa namni wanni deemu tokko namni mana namaa akkatti qalbii takkaan taa'ee kaameeraa kaayyatee hin haasawu. Anarraan tan kalaas takkaatii jumaa takkaatii ashiitii waa lama isheetu mana dhufe mana ishiidhaa kun. Takkanaati. Hundaafuu mee waan ishuma waliinuu irra geenyu na faana turaan isiniin jedha. Har'a dubbii taalee malaa kana. Namni akkamitti ilmoo namaa gurguratee meeshaadhaan bitata? Meeshaadhaan bitadhee namni. Ilmaan kiyya. Ilmoo tiyyan dhabee bar. Way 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 way. Taaliimaa yoo ni finan ishii dhiisan. Yoo ni nan sibiila kan matatti ishiin keenye. Ni gartanii miti. Yoo ni finan sibiila kan matatti ishiin keenye. Yoo ni finan mataa ishii addaan ishiin banne. Anaa takka namaati miti. Ammaan tana dhufte fakkaatti namaatitu ulaa dhadha'utti jira. Nama dhufte fakkaatti namaatu ulaa dhadha'utti jira. Ishii taate fooltillee hin beeku hulaa mana ishiidha ani hulallee hin cufne mana ishii maaltu naan gaadeen hulaa cufu. Ani akkuma deemaa dhufeetu mana akkuma mana ol seenee kaameeraa awwaalladhe haasa'u jira. Hulaa dhadhooftee ol seenuu jirti ishii taate nama biraa taate illee beeku nan dho'adha. Abbaa feeti sanaa taate nan dho'adheetinin yoo ishii taates waan ishiin jettu ilaala. Takkanaatiin isiniin jaa. Na faana tura. Waan ishiidha wajjin irra geenye. Na faana turaan isiniin jaa. Nan dhoqadha kun ajjalatti hin dhoqadha laal. Nama gartummaan tan ishiin asitti ajjalatti hin dhoqadha. Maaltu ifaa ibsee? Ifaa dhaamsiti mana kanaa deemi. Maaltu ifaa ibse? Maaltu ifaa kan ibse yeroon? Maaltu mana seene haa? Hello. Salaam alaikum. Goodu numan jira gaayaa boo. Wallahi waan duune gaa kunoo numan jira. Akkatti gaa kunoo jaartiin aannetis aannee leengadda dhuftee na duubaa manaa fuutee kuttee aannee fi ijoollee fuutee kuttee. Toommataan irraa dhiisee obboleettii tiyyee na uummanni maallaqa duraatis guutuu naan kan hin beektee. Maallaqni duraatis guutuu miti ammallee haga miyyoo san gubbarra fidduu malee asiin bahu naan jaa'ee na didanii miyyoodhaa kunoo haati wajjiin fuutee kuttee aannee wajjiin fuutee na biraa kutteeni. Anaa mana hin jirre na duubaa waliin fuutee kutteeni. Wallaahi rakkoo ajaa'ibaa keessa jira gaamee na gargaaruu dandeessus na gargaarii haruma dandeessinu. Akkam silaa akka biraati nagaa qabda. Wallaahi ani wanuma inni keessa jiru hin beeku haftee kunoo baaltoon takkittiin kaadhee narra dhukkoottee baaltoo ofirraa baasuu hin beeku galgala gizeen galee baaltuma wajjin gachiisa eessumaan natti dhufanii ammaan tan ishiinis kunoo isa fuuteeti kara biraatiin kaameeraa ragaa na godhattee na barbaadaa jirti. Ee akkan kaadus hin dandeenye kaameera irratti viidiyoo waraabeetiin gadhiiseemi. Akkasitti akkas goote gaa yaa aboo mee rabbi si haa gargaaru jee naa du'aa naa godhi mee. Dhufne fitina seenne. Wallaahi ta akkasiiti gaa'ii mee rakkoon qabu inshaallah kheeruma. Ee mana jirta? Nin dhufa ayyee nin dhufa ati bar arraan tana akkanumatti qaamni kiyya kun sursur sursur na jaa manuma kana waan sodaadheetin ala kana gabbee ala taa'ee taa'ee amma ol seenee ol seennaanis waan kanaa ifaa ibsee hin beeku ifaan kiyya ifaa jira ee manni kun sun ifaa ala jira ee maaltin beeka qaaltiin dhuftee kuttullee. Akkanuma garaan rifrif rifrif na jaan beeku wallah ammaa mana keessa taa'uu dadhabeetiin jira. An abadan ga abadan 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 dhiisuun ta'u. Walaa aannee walaa ishii walaa ilmoo sanii ittuman du'a malee obboleettii tiyya dhiisee itti as goydu. Akkamittiin dhiisamee amma maqaan akkanaa kun naa bu'ee. Hattaa warri yuutubaatilleen akkana na arrabsaa jira garuu namni natti aaraa jira. Wallahi egaa maqaa kana buufadhee hagam fiixa baasuun dhiisu anis. Takkasiiti meeti rabbi si haa gargaaru jeetuma du'aamaan na gargaareetu waan biraatii miti. Waan biraa sirraa hin fedhu du'aayin sirraa fedha malee. Ee. Har'a agarte? Ha maal siin jette? Hi. Hin dhiisu siin jette? Wayi ayyee. Naati ishiin dhiifne fi ishiin nan dhiifne meeqa walumaanuu hubannaatiti. Walumaanuu yaman keessa jirra jettuuni. Dubat maal jetteen? Wal hin tuqinaan jeeni. An bar haga miyyoon sun dhuftee kalaas gaa aannenis amma aannee kanas takka wal si dhiisuun taa'u boon isuma sanuu nan geessa namticha san jara sanitti. Tamaam ayyee walumaanuu hubannaa itti nageetti. Yalla ayyee. Nagaan naa buli ayyee. Yalla. Eessa keessa ilmoo tiyya? A'uuzu billahi mina shayxaani rajiim. A'uuzu billahi mina shayxaani rajiim. Ancha intaan eessa A'uuzu billahi mina shayxaani rajiim. A'uuzu billahi mina shayxaani rajiim. Eessa keessa ilmoo tiyya? A'uuzu billahi. Maali ati? Ati maal? Eessa keessa ilmoo tiyya? Ati nama? Eessa keessa? Ati nama? Ati nama ayi. Nama ayi. Ati nama? Yaa namni sun ta'u. Eenyu? Osba. Ilmoo tiyya gurgurattee addaan bate. Ammallee na tumta. Sin ajjeesa mana keetitti barbaadnee duniyaa. Si ajjeesa min duniyaa bar. Si ajjeesa min duniyaa. Ana Ragaan moo si? qabdu. Ragaan qabdu. Bakka ragaan qabdu itti A'uuzu ajjeesa. billahi. Us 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 us. Yoo ani mina garaa kee kanarra gadi na jenna. Yoo namni garaa kanarra.